Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jedhe. Rabbitti ati dhundhumaan taakkuu baasitte jechuun taakkuu tokko mattartee harka keetiin gara Rabbitti deemta jechuudha. Luka tokko taakkuu tokko fuutee deemta jechuudha miti. Rabbiin illee dhundhuma sitti deeme jechuun ayi harka dhundhuma tokko sitti deeme jechuudha miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ammallee yoo ati itti deemte sitti achi siif jechuun ati luka keetiin kaaftee gara Rabbitti luka tokko lama jettee luka fuutee deemta jechuudha miti gara Rabbitti. Maal malee ati Rabbi subhaanahu wa ta'aalaatti kan ati ittiin deemtu toobaa toobbachuudhaan, du'aa'ii gochuudhaan, salaataan gara Rabbitti dhiyaachuu jechuudha malee qaamaan ati Rabbitti dhiyaatte jechuudha miti. Gaafa ati Rabbitti dhiyaatte Rabbiin sitti dhiyaate jechuun Rabbiin deemee sitti dhiyaate jechuun miti. Akkuma ati Rabbiin du'aa'ii keessatti, salaata keessatti, ibaadaa keessatti toobaa gootee gara isaa deebitu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala gara kee dhiyaata jechuun qaamaan sitti dhufa jechuudha miti. Gaafa itti deemtu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala sitti fiiga jechuun lakki inni lukaan sitti deema jechuu atis lukaan itti deemta jechuudha miti. Gaafa ati waan inni si ajaje tokko hojjette Rabbiin subhaanahu wa ta'aala sitti gammada jechuudha. Kan ati hojjette caala itti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala gammada jechuudha. Malee akka namni itti hubatu kanaadhaa miti. Walii galee kanaafuu nuti mawqifni keenya ala sunnaa wal jamaan isa kanadha. Yoo gara biraatti nu eeyyamtan immoo ni dubbanna kan warra biraa keessaa jechuudha. Insha Allahu ta'ala yoo yeroo isin ittiin fudhadhu taate warra amantii biraa keessaa illee waan kana jarri akka waan biraatti fidanii waliin nu naquu barbaada waan jaraa keessaa tokko tokko kaasee dubbadha. Yoo naaf eeyyamu taatan jechuudha. Ustaaza waloon dadhabne taatanii. Mubaarikiin illee daqiiqaa 10 yookiin 5 qofa waan tokko tokko kaasee haasoo barbaada waa'ee kan jaraarraallee. Hayyee hasaa ani Inni hayyama yoo jalqabaadha wanti nuti mubarak. ilaallu insha Allah nu eeyyama jedhee taan yaada. Inni jalqabaadha Waaqayyo nama akka fakkaatudha. Seera Uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 keessatti kottaa nama akka keenyatti haa uumnu jedhee namoota uume hundumaa Waaqayyo akka fakkaatanidha. Yaani Waaqayyo akkas gaafa jedhu mataan Waaqayyoo akka koo firiizii kanaa yookiin akka takka gurraacha takka adii takka akkasii gabaabaa dheeraadha isa kami jennee Waaqayyo gaafa tokko kottu uuma jedhee nama fakkaata Waaqayyoon jechuudha macaafa keessatti akkamitti akka nama fakkaatu hin beeknu jechuudha. Waaqayyo uffata akkuma ati uffattutu uffata jarattu kana fakkeessa miti akka kan jaraa miti garuu Rabbiin nama fakkaatan jennu miti. Ta'ala Allahu ammaa yasifuun Rabbiin kanarraa qulqullaa'aadha. Waaqayyo keenya uffata uffataa jedhu macaafatu jedha kana anaa miti. Isaayyaas raajichaa boqonnaa jaarra deemte noo ilaalta lakkoofsa 1 irratti bara Uuziyaan mootichaa du'e gooftichi teessoo dheeraa fi ol ka'aa irra taa'ee andaara uffata isaa mana qulqullummaa guutee nan argee jedhe. Uffata isaa uffata qaba jechuun uffata uffatu. Uffata adii uffatee taa'uu qaba jechuu Waaqayyo. Nuti Waaqayyo uffata uffata hin jennuun. Akka keenya itti qorree yookiin itti ho'ee uffata hin jennuun. Ka biraa bakki inni itti jiraatu samii keessadha jedhaniiti kan jarri amanan. Luqaas Wangeel boqonnaa 11 lakkoofsa 2 irratti maal jedha? Kana irratti inni yommuu kadhattan akka kanatti fufee jirutti kadhadhaa. Yaa abbaa koo yaa isa waaqa irra jirtu abbaa keenya maqaa kee haa qulqullaa'u jedha. Isa eessa jiru? Waaqarra kan jiru. Waaqarra jira. Tole. Kan of keessaa qaban akka namaatti ilaalanii akka gabbuusanii tokko ol kaasan kan keenya dhufanii kan jarri haasa'an sun dogongoradha jechuudha. Kan biraa sagalee qaba Waaqayyo. Sagalee qaba jedhanii amanani. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 29 lakkoofsa 8 irratti sagalee Waaqayyoo lafa duwwaa hin sochoosaa jedhe. Waaqayyo lafa duwwaa isa kan Qaadesh hin sochoosaa jedhe. Sagaleen Waaqayyoo iyyisaayyuu lafa sochoosa. Sagalee qaba, akka kee dubbata, akka keetti haasa'a jedhaniiti warra amanan jechuudha. Haasaa Waaqayyo akkuma keenyatti akka Yesuusitti haasa'a jedhanii amanu jarri. Luka illee ni qaba jedhanii amanani. Luka akkamii? Luka akka keenyaa. Silaa danda'e isinitti agarsiisa sillaasee sadii jarri kaawwatanii of bira kaanii haasa'an footoo isaa. Kuna nu fakkaata, areeda qaba, inni gidduu akkasii, inni kun akkas jedhanii jechuudha. Seera boqonnaa 24 lakkoofsa 10 irratti isaan Waaqayyo isa kan Israa'elii hin argan. Miilla isaa jala wanta akka dhagaa safooriis isa qulqullaa akka bantii waaqaatu ture jedha. Luka eenyu jala? Luka Waaqayyo jala. Luka akka keenyaa qaba jedhaniif kan jarri amanan jechuudha. Luka akka keenyaa qaba jedhanii luka keenya irraa adda jedhanii hin amanan. Luka akka keenyaa qaba jedhanii amanu kiristaanonni. Seera boqonnaa 23 lakkoofsa 33 lakkoofsa 23 irratti illee dugda qabaa jedhanii waan namni qabu hunda qaba. Sirri dhaggeeffadhaa. Waan namni qabu hunda qaba. Dugda qaba. Ani harka koo si duraa nan fuudha. Ati immoo dugda koo hin argitaa jedhe. Dugda koo hin argita. Dugda qaba. Lafee isa isin qabdan kana dugda kana hin qaba Waaqayyo kan jara. Kanaafuu nama jechuudha. Akkuma nama akka keenyatti humna jedhe, nama jechuun dugda akka kee qaba, garaa qaba, handhuura qaba, hidhiillee ni qaba jechuuf fidee sin agarsiisa illee jechuudha. Seera boqonnaa 31 lakkoofsa 18 irratti maal jedha? Waaqayyo tulluu Siinaa irratti Musee wajjin dubbatee erga fixe booddee, gabatoota dhugaa baatu lamaan, gabatoota dhugaa warra ofii isaatii quba isaatiin irratti caafe sana Museetti kenne. Quba qaba Waaqayyo. Tole, qeensa hoo qabaa laata? Erga quba qabaate machees qeensa qabaa hin qabu naan hin jettani. Quba erga qabaate qeensas qabaa jechuu warri kiristaanaa. Tole, ciqilee illee qaba. Waan adda hin taane ciqilee qabaa jedhee dubbata macaafni. Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 1 irratti maal jedhaa? Isa nuyi dhageenye himne, eenyutti amanne? Irree Waaqayyoo, irree kan jedhu ciqilee jedhee dubbata afaan Amaariffaatiin. Irree Waaqayyoo eenyutti mul'atee jedha. ክንድ ነው jedha afaan Amaariffaatiin. Ciqilee ni qaba jedhee jaasa. Waan ati qabduun qaba. Ciqilee ni qaba, harka ni qaba, quba ni qaba. Harki isaa harka mirgaati jedhee haasa'a macaafni. Harka bitaa Waaqayyoo hin agarre hime. Macaafarraa maal jedha? Seera boqonnaa 15 lakkoofsa 6rratti, yaa Waaqayyo, harki kee mirgaa diinota hin hurreessee jedha. Seera boqonnaa 15 lakkoofsa 12 irratti, ati harki kee mirgaa yommuu diriirsite biyyoonni diina hin nyaatee jedha. Harka mirgaa qabaa jedha. Tole. Ka biraa funyaan illee qaba. Ofii funyaan qabaa, funyaan Addaamitti hafuura afuufee lubbuu akka inni jiraatu taasisee jedhan. Funyaan qaba. Seera boqonnaa 15 lakkoofsa 8 irratti, qilleensa dheekkamsa keetiin bishaanonni hin tuulaman. Bishaanonni yaa'anis akkuma keenyatti ol hin ka'anii dhaabbatanii. Tuujubnis mana galanii keessatti qorree hafee jedhe. Waaqayyo funyaan qabu. Tole. Kana qofa miti, arraba illee ni qaba jechuudha. Arraba ni qaba. Isaayyaas boqonnaa 30 lakkoofsa 27 irratti, kunoo Waaqayyo humna of humnaa fi ulfina fagootti hin mul'ata. Aariin isaas akka ibidda boba'uu fi akka aara gubuutti hin ba'a. Inni dheekkamsa, arrabni isaas akka ibiddaa nama hin fixaa jedhe. Maal isaa? Arrabni isaa. Arraba ni qabaa jechuun jira. Kan faroochuu jedha achuma irratti immoo afaan Oromoo keessaa baasanii hidhiillee akka qabu. Laal, waan namni qabu tokko namni hidhii qaba. ይሄኛውን ከንፈር አለው። Afaan Amaariffaa isaa maal jedha? ኢሳያስ 30 lakkoofsa 27፣ እነሆ የእግዚአብሔር ስም ከሚነደድ ቁጣ ከሚተግለግሉም ጢስ ጋር ከሩቅ ይመጣል፣ ከንፈሮቹም ቁጣን የሞሉ ናቸው jedhe። ከንፈሮቹም hidhiin isaa። Waaqayyo hidhii qabaa siin jechaa jira. Hidhii waan ati hin qabne mee kana jedhi natti himi, waan inni qabu. Hidhii Waaqayyo akka ati dubbachuudhaaf barbaadde dubbachuuf isa barbaachisa hidhiin kan Waaqayyo. Tole. Ustaz Farhaan. Hooyee. Gaaffii dhumaa jala gaafadhe, asumatti xumura inshaallah. Barakallahu fiikum. Ayyee, tole. Asumatti haa dhaabu, ayyee. Osoo Ayyee. Ayyee. Gaafii bira osoo hin geenye waan tokko Ayyee yoo waan isin ibsuu gammachiifne barbaadeetiin tuufaa, ayyee jira. ayyee tuufaa, tole. Laa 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 na gammachiisuu dhabee osoo hin taane wayiif siin hin jedhe, wayiif si yaane ni hubattan jedheeti yaada. Naa gale, sanuman jedhe, gaaffiin naa galeera. Sanuma. Ayyee tole. Ayyee tole, bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Akka waliigalaatitti wanni ibsuu barbaade tokko jira. Wanni sunis maalidha jennaan, walumaa galatti muslimni Rabbiin uumama isaa fakkaata jedhee amanu hin jiru. Namni Rabbiin uumama isaa fakkaata jedhu kaafira. Rabbitti subhaanahu wa ta'ala hin kafaraa jechuudha. Garuu ammoo waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni qaba jedhee Quraana keessatti dubbatee, waan Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ni qaba jedhanii Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam dubbatan fudhachuun dirqama. Maaliif jennaan, kuni wannaan kun, barsiifni kun kan dhufe karaa Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wasalaam waan ta'eef. Achi oofuu as oofuudhaan maletti jechuu kooti. Isa kana gaafa fudhannu ammoo lakki, mataa keenyaan dhiibnaa ka barbaadee keessaa filannaa jechuun sirriidhaa miti. Walumaa galatti fudhachuun dirqama, akkuma Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam fidan sanitti. Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam gaafa fidaniitiin jedhan, Rabbii fi uumamni waliin fakkaatu jedhanii dubbatan, Quraana keessa jira. Laysa kamithlihi shay. Wanni tokkollee wanni isa fakkaatu hin jiru. Wa huwa samii'ul basiir. Garuu dhagaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, argaadha. Akkasuma dabalataan illee ammoo walam yakun lahu kufuwan ahad, wanni isa fakkaatu hin jiru jedha. Laa taj'alu lillahi andaadan, fakkaataa Rabbiif subhaanahu wa ta'ala hin taasisinaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wanni Rabbiin fakkaatu hin jiru. Akkana jechuun namni maaliif akka akkas yaadu hin beeku malee, ani fakkeenyaaf safaraan dubbattan dhiifama, tole. Jidduudhaan waan tana isinirraa fuudhe. Waan namni akkasitti yaaduuf hin beeku malee, ani fakkeenyaaf amma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama akkuma uumamaatti haa fudhannu. Fakkeenyaaf harka jennee haa fudhannu, harka jennee haa fudhannu. Harka gaafa jedhameetiin dubbatamu, mixiin harka qabdii, arbi harka qabaa, leenci harka qabaa, qeerransi harka qabaa. Hundumtuu maqaan isaa maal jedhama? Harkaa jedhama hunduma isaati. Waluma qabame. Garuu ammoo harka leencaa yoo namni jedhe, nisbaa wajjin yoo itti hirkise, harka leencaa yoo jedhe, harki namaa kun fuuldura nama sammuu keessa nama dhufu. Harki namaa kun sammuu keessa nama dhufu. Harka adurreedhaa yoo namni namaan jedhe, harka kanaa miti, harka namaatti miti kan nama fuuldura dhufu. Harkuma sani. Harka mixiidhaa yoo jedhe nam tokko, harka namaati miti ka fuuldura namaa dhufu, yookaan harka leencaati miti. Harkuma isiin maltu santu nama fuuldura dhufa jechuudha. Gaafa harka Rabbiidhaa subhaanahu wa ta'aalaa jedhu, maaliif harki namaadha fuuldura namaadha dhufa? Maaliif harka namaa warra maaliif jennaan, wanni kun jalqabuma wanni namoota akkas sammuu isaanii keessa dhufu sun maalidha? Tashbiiha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walitti fakkeessanii, sammuu isaanii keessatti Rabbiin walitti fakkeessan, Rabbiif nama uumama nama walitti fakkeessanii, eegasanii irrumaa baqatan. Waama ofii fakkeessan san irraa baqatan. Kun sirriidhaa miti. Rabbiif subhaanahu wa ta'ala gaafa hirkifnu, Rabbiin gaafa inni dhagaa jennu, dhageettiin keessaan malu dhageettii guutuudha. As-sam'ul kaamil. Alladhi laa naqsa fi. Gaafa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni argaa jennu, argaa akka namaa kanaa miti Rabbiin. Gaafa harka qaba jennu, harka akka namaa kanaa miti Rabbiin. Harka uumamaa akka uumamaatii miti harka isaan malu. Gaafa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala miila qaba jedhamu, miila akka namaadhaati miti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan qabu kan isaan malu. Nama kamiyyuu, wanta kamittuu waan tokko yoo hirkifamu, waanuma isaan malu sanitti hirkifamaa jechuudha. Gaafa Rabbitti hirkifamu ammoo, maaliifi warra waan kana hin mormina jedhee ittiin deemu guutuu keessa kan dhufu isa kana. Sirriidhaa miti inni kun. Aqiidaa Islaamaatii miti inni kun. Aqiidaa salafa saalihaati. Aqiidaa warra duraaniiti. Aqiidaa Nabi Muhammadii miti alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyiin Muhammad alayhi salaatu wassalaam wallaalaniiti miti bar gaafa Quraana keessa, hadiisa keessa akkas jedhan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wallaalee miti bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti gaafa akkana dubbatu. Eega Quraanni dubbatame, eega Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dubbatame, lakki mataa keenyaan dhiibnaa akka jedhu taate, kun sirriidhaa miti. Mataadhaan dhiibna, lakki mataa keenyaan dhiibna, sammuudhaan dhiibna. Sammuu isaadhaa eenyu ta'ee jennaan, sammuun sammuu nama hundaati miti. Sammuu namticha tokkichaadha, sammuu nama tokkichaati miti, nama hundaati miti. Fakkeenya namni wayiidhaa waa wanna jechuu danda'a. Sammuun isaadhaa suni la'alla waan wayii qabaattee dhufuu dandeessa. Laakiin ammoo sammuu nama hundaatii miti. Addunyaa kana irratti namni jiru guutuun isaa nama addunyaa Rabbi inni dhagaa yoo ati jettee gaafatteen, ee ni dhagaa siin jedhe. Garuu dhageettee akka kan keetii ati jettee, laa, dhageettee akka kiyyaa osoo hin taane Rabbiin dhageettii isaa guutuudha jedhe. Tayyib, harka qaba Rabbi yoo jettee, Rabbiin ee harka qaba, harka isaa malu yoo jettee, maali rakkoon? Zaata qaba Rabbi yoo ati jettee gaafatte, kamiyyuu zaata ni qabaa jedhe. Zaata ni qaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jettee, zaata ni qabaa jedhe. Zaatni isaadha namaa wal fakkaata, uumama isaatti wal fakkaata, lakki hin fakkaatu jedhe. Maali jennaan, ka isaan malu. Tayyib, harka isaan malu maaf hin jenne? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbatee jira. Harka isaan malu, zaata isaan malu jette, maaliif harka isaan malu hin jenne? Nama waan kana mormuun jedhaa bara. Kamiyyuu haa ta'uti. Gaafa Rabbiin dhageettii isaan malu jette, maaliif harka isaan malu hin jenne? Waan Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam dubbata. Wanni kun waan nuti lafaa kaafnee dubbannuu miti. Rabbiin namni argee wasafu hin jiru. Rabbitu ofirraa dubbata malee. Nabi Muhammad ofirraa isaan irra Rabbi irraa dubbata malee. Namni kanaa ol beeku hin jiru. Namni tokko lafaa ka'ee ani akkanaadha yoo jedhee, waan san achi wanna jedheetiin jedhe, suni sirriidhaa miti jechuu barbaadeeti. Eenyu, Sheekh Jamaal eessisiidha? Yeroo takka Sheekh Jamaal Alii seenanii jiran jechuu jiranii, dhiifama naa godha. Laasitti miti ustaaz, achii miti. Asii miti. Mana Mubaarak banee yoo jira follow walirra jechaa jira. qabaattan seensisee rakkoo miti. Asmoo Ustaaz Jamaal Aliyyi seenaniiru. Mana bane Live irra malee. Hin jiran danda'amaa jedhan. galchuun? Mana bane. Galchuu hin danda'ama nama lamaa ol. Hin danda'amu garuu Carraa hin jiran fudhachuu hojjetan. dandeenya, Mubaarak. Carraa nu kennuu dandeessa. Anas dura jira Ustaaz Obsa. Tole, dubbadhu ayyee. Se'aaniin dubbadha. Afaan Ayyee tole. Ayyee tole, ni geeffadha tole. Eeywa, walumaa galatti isa kanaadha jechuu barbaadeeti. Namni tokko ani lakki hadiisa kana sammuu kiyyaa wajjinaaf hin ta'u. Lakki ani fedha kiyyaa walitti hin galu. Mizaaja kiyyaa walitti hin dhufu yoo ka jedhu taate, akkasiidha sun Islaamummaa Nabi Muhammadin alayhi salatu wasalam nutti dhufte osoo hin taane, kan inni lallabaa jiru fedha mataa isaati. Nuti jaalannee radiina billaahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، ربي ربي كين جنة جالني. Amantii Islaamummaadhaa amantiidha jennee jaalannee. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergamaa Rabbiiti, nabiyyiidha jennee jaalannee, Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam fudhannee, karaa isaanirra sahaabaa waan nutti geessan fudhannee, warri Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan kabajee isaan dubbate, sahaabaa faa, taabetoota faa, warra achiin boodaan dhufe kan hunda isaadhaa hubannee, a'immaa Islaamaadhaa guutuu isaanii, beektota Islaamaadhaa dur irraa kaasee hagammaadhaa jiru guutuu kabajnee, waan isaan jedhan isaan irraa barachaati Islaamummaan kun hagammaas ga'e. Dur irraa jalqabee, Nabi Muhammad irraa jalqabee haga isaatii kanaatitti jechuudha. Kanaan ala ammoo lakki, namni ani lakki anatu beeka, lakki mataan dhiibaa yoo ka jedhu taate, namni akkasiidha. Mataa isan fuudheetu mankiisii keessa kaachuu malee faayidaa takka hin qabu. Yaani namni akkas mataan dhiibaa, lakki an beektota irraa gora, lakki Nabi Muhammad irraa hin barbaadu, lakki sahaabaa irraa hin barbaadu, lakki beektota Islaamaa jaarraa 1500 guutuu kana jidduu jiran ani hin barbaadu, lakki mataadhaan dhiibaan yoo ka jedhu taate, mataa san gaarumaan haa dhiibu malee mataan akkasitti Islaamummaan dhiiban beekumsa beektota Islaamaatti dhiiban hin jiru. Tamam. Kanaafuu akkasiidha. Waliigalatti alaa kulli haali wanni jennu isa kanaan. Karaan Islaamummaadhaa karaa bayyin, karaa dhokataadhaa miti, karaa qajeelaadhaati, karaa mul'ataadha. Waan dhokataadha. Barsiin Islaalee Bukaarii waan dhokataadhaa miti. Sahiini Bukaarii waan dhokataadhaa miti. Kitaabni sunnaadha tokkolleen dhokataadhaa miti. Hundi isaa mul'ataadha. Hunda isaatu namni kamuu barachuu danda'a. Barachuu jiranilleedha. Biyya Itoophiyaatti illee baratama. Halqaan garaagaraa dhaabamee baratama. Onlaayiniin baratama. Yuutuubiin kun guutuudha Sahih Bukaariitiin. Kitaaba sunnaatiin hadiisaan guutuudha. Quraanni tafsiirri isaadha guutuudha. Lakki ani kana beektota Islaamaa kanan barbaadu. Lakki an mataadhaan dhiiba. Akkanatti mataan itti galee dhiiba yoo jedhe, sun hin taatu. Waliigalatti wanni nuti dinnu isa kana. Mataadhaan dhiibaa. Akkanatti gachaa'u ka jedhu taate, laa. Wanni akkasiidha, suni hin taatudha. Wanni dubbataa jiru isa kana. Waama biraadha dhiibuudha malee mataadhaan polotikaan dhiib. Polotikaa fa'aa mataan dhiiban malee yookaan ammoo waan wayiidhaa mataan dhiiban malee Islaamummaan waan mataan dhiibanii miti. Osoo mataan dhiibame sila Nabi Muhammadin alayhi salaam Rabbiin hin ergu. Nabi Muhammadin alayhi salaam wanni ergeef akka beekumsa irratti dhaabbatuuf, akka namni mataan hin dhiibne. Akka Nabi Muhammadin alayhi salaam Rabbiin ittiin dhiifne, mataan hin dhiibin jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nabi Muhammadin waan an siin jedhe dhaqee jedheen. وقل إنما أتبع ما يوحى إلي jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan natti beeksisa godhame hordofa jedhi jedheen. Mataan dhiibin jenne Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Islaamummaan waan mataan dhiibanii miti, sammuu kiyyaan dhiibaa jettee yoo akkas jette, laa, akkasiidhaan. Waliigalatti alaa kulli haal wanni nuti dinnu isa kana. Islaamummaan nuti itti yaamnu isa kana. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam waan jedhan fudhachuu, waan Quraanni jedhe fudhachuu, akkaataa beektonni Islaamaa jaarraa 1500 jidduu kana jiran amanamoo kan ta'an itti barsiisan, karaa isaan ittiin barsiisan saniin barumsa san fudhachuu. Saniin ala ammoo yoo akkanumatti lakki mataan dhiiba jedhe, sun sirriidhaa miti jechuudhaa fi tanuma yoo safar hangaa fi jedhu san qabaateen gaafataa yookaan Abu Sabraddiinaa dubbatanii akkasii. Laa laa, inshallah carraa keessa cuufaatti wanni jedha. Ayyee. Inshallah warri dubbattanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuftummaan keessanuu isin jechuun barbaada jalqaba irratti. Ani yaadni kiyya gabaabaadha. Yaada lamaan qaba. Tokko waan amma irraa dubbataa jirtin hojii wal qabata. Tokko immoo kanaan adda. Isa kanaa wal qabatu, yaa jamaa, waan takka kanaa ajaa'ibee jira. Waan namni silaa waan irra namni waa hin beekneefu gartee arkuu danda'u takka, akkaataan munaaqashaa itti godhamaa ture as gubbaa miidiyaa kana gubbatti waa'ee amantiidhaa sanuu, akkaataan itti godhamaa ture hundi isaatu an akka absoo irratti dogongora akka qabu na mul'ata. Inni lammadaa qoy al-ulamaa'u warasatul anbiyaa jennee osoo hadiisni hadiisaanillee gartee namni hundinuu qomaa qabu osoo beeku, osoo aalimman qabnu, osoo ulamaa qabnu digalee, maalii fi gartee waan kana yeroo hundaa'uu ajandaa as gubbarra godhamuu maaliif barbaachise? Hawaasa waan gartee mutashaabiha ta'e kana, waan namarra wal fakkaatu kana, maalii fi gartee hawaasaan jeequun barbaachise? Wanni kun barnoota itti kajeelame moo? Yoo barnoota taate bifa kanaan gartee hawaasni gartee irra hedduun uumaan beekne kuni namni hedduun rabashamaa jira dhugaa dubbachuudhaaf. Wanni kun sirriidhaa miti, yoo dandeessanii sirritti deebisaadhaa. Ulamaa hordofaadhaa. Ulamaan warri gartee duraan lubbuun dabarallee dhaamsa dabarsanii, warri jiranillee ergaa dabarsaa jiranii, akkasitti naa hubadhaa jechuun barbaada. Inni lammataa Mubaarak Musammaa mataa isaa taakka. Ustaazota keenya warra garee shahaadaa lama, warra feemasaa, warra as gubbaa jiru, Ustaaz Hamzaas dabalatee hunda keessanuu, dhimma obboleettii teenya asaantii Oromiyaa tana osuma gartanii akka naman garree taatammoo, osuma dhageessanii akka naman dhageenye taatammoo, miciyyoon tun waggaa takka guutuu as gubbaa viidiyoo Mubaarak irra dalagaa, tokkuma irra dalagaa, feemasoota kana takka takkaan irra dalagaa, amma dura hanga gargaarsiisuuf illee yaallee ture. Ijji na baqaa jirti rabbii ja'a jettee bohaa turte as gubbarratti. Maaliif osuma gartanii akka nama hin garree taatan rakkoon jirtu maali bakka kana? Deebisumaan isin irraa barbaadu.